Bagada. Di situ mengkapsisin kah? تفسير زمان ده إنه أصلا نسيب مساني ترب نقول Aji tekrar kas. Namni sadan tokko ayib bisuuti. Dungoo qabsiisna jedhamee qabsiifame wayyu. Viidiyoo waraabutti jira. أفسره ورابن دوا يرنو ساني تبلي بتاعي كني نمو كاني شيء أما جل كمان أيه Dungo kapsinni jalan waregaman yaadanne dabareera faaruu jaallan waregaman kana faarsitu isinii yaadanna isinii jettu xiqqoo isinii faarsitu. Isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna. Kapsorra kan kuftane yaagotota keenya sabboontoota harraaf kan taatan fakkeenya lubbuun teessan baddee waan arganne beenya ererboo siniif senna kaayoo sin kuftaniif galiidha qabsiifna ererboo siniif senna kaayoo sin kuftaniif galiidha qabsiifna. Isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna qabsoo jiraachisuuf jaalawwan kuftani bilisummaa bituuf lubbuu kafaltani gatii lubbuu keessaa bilisummaa ta'a. Kanaaf isa Oromoon ereboosa haaromsee murannoon qabsaa. Kanaaf isa Oromoon ereboosa haaromsee murannoon qabsaa. Isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna isnii yaadanna isnii yaadanna. Isnii yaadanna yoomi sindaaganna fooniin boqottanii dhaamsi keessan jira nu duraan dhabdanii yoomiyyuu singarra hoggayyuu mul'attu warra gararra hoggayyuu mul'attu akka biiftuu iftuu amma bara bara hoggayyuu mul'attu. Akka biiftuu iftuu amma bara bara isnii yaadanna isnii yaadanna isnii yaadanna yoomi sindaaganna. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi. Amma jaal qaallichi walaloo gootota qabsoo bilisummaa Oromoo irratti wareegama qaalii lubbuu isaanii kennanii dabran kana kafaarsu maqaa isaaniillee yaame qabsoo bilisummaa Oromoo gaarran eegaltee baay'ee turtee jirti. Turiisa kana keessa heddummina maqaa jaallan qabsoo kana irratti wareegamaniif namni yaamee fixuu danda'u hin jiraatu. Ka inni beeku yookaan gurraa qabu barreessuu ka danda'e walaloo keessatti inni maqaa isinidha. Walaloo san sirnaan caqasaaf. Nuti hin irraanfannu tasa hin dagannu awwal yaadachiifnu yoomoo haa qaabannu tasa hin dagannu jaalawwan kaleessaa kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa warra biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e warra ofii dhumee qabsoo har'aan ga'e
warra qabsoo nagaa isaan hin daraare warra lafe isaanin sabboonummaa jaare warra ifaat nuu baas aadaa diinne haale warra boolla nuu baas seenna diinne awwaale warra dhugaan falme dachi diinni dhaale seena awwaalame warri boolla baasan aadaa tuffatames warri lafaa kaasan warri bilisummaaf gati lubbuu baasan jaallan biyyaaf jettee ofii biyyee taate jaallan sabaaf jettee lubbuu isaanii laate jaallan qabsoo naqaa isaan hin daraarte jaallan lafe isaanin sabboonummaa jaarte seena awwaalame jaallan boolla baafte aadaa tuffatames jaallan lafa kaafte jaallan bilisummaaf gati lubbuu baafte tokko lamaa miti hunda yaamneen fin kaan fakkiif kakaafne kaan galmeeffadhiif magarsaa fi baalchaa caccabsaaf waggaarii nuuraddiiniif qorkee murataa fi marii nu dura mul'attan hogguu dhihaa barii nu dura mul'attan hogguu dhihaa barii leelisaa fi suukii jamiilaa fi saartuu aasha fi kuulanii arganneef daraartuu iftuu fi waarituu leensaa fi ayyaantuu dhiiraaf dhalan qabu kan biyyaaf of laatu dhiiraaf dhalan qabu kan biyyaaf of laatu odaaf maamadamaan godaana fi galmoo jaatanee fi ifreem subiif jaarsoo waaqoo Huseen soraaf dursaa margaaf qalla waaqoo insarmuuf tottooba abba xiiqif shaanqoo sabboontota sabaa jaalleewwan warraaqoo irra aanaaf gishuu falmataaf leellisaa Suleemaniif aadan aannannoo beeksisaa goota biyyaaf kufe seenattu leellisa Yohaannisiif raayyaa hundumaaf abdataa burqaaf suutareeroo xaasoo fi jaallataa dhiigni keessan bannaan seenan nu gaafata Salamooniif dahoo gabbisaaf gurmeessaa korme toraaf jira areeroof lammeessaa maaxiquuf abdiisaa turee fi yaaddessaa warra diinaf summi urji lola keessa kadir boruuf caalaa caannee fi milkeessaa nadhiif urreessaa liibee fi midheeksaa fayyisaa fi guulaa areeroof irreessaa nagaasaa fi maammoo hawaasiif addeessaa akka biiftuu iftan galme seenaa keessaa nagayoof dhaqqabaa baroodaa fi ibsaa mul'ataa fi abdii fayyinaa fi boonsaa qalbeessa fi kuuloo doorii fi gootomsaa daddachoo fi duudii baasoo fi iddoosaa qoonni isin kennitan lammii mara boonsa kanneeniif kan biroos hedduudha turanii amna qabsoo keessatti kan nurra kufanii seena dalaganii gootummaan dhumanii lamaffan agarru deebi'anii dhufanii gaafa lubbuun jiran hogga waliin turre bu'a bayii qabsoo waliin qaxxaamurree guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaane amada yaafadoo waliin keessa yaane ba'a wal qarqaarree madoo walii baanne caya walii jaarree dhibee wal wallaanne akka haadha ilmoo toltu walii yaanne waan hin dagatamnes hedduu walii taane caya muka hedduu waliin jala teenye saganta fuulduraa hedduu lafa keenye waliinis nyaanne waliinis dhugne waliin baanee buune waliinis taphanne waliinis gammanne waliinis gaddine du'aan gargar baanaa waliifis gaddine gaddaan liqinfamne waan taan wallaallee aadaa du'a taanaan qonnee walawwaalle gootowwan kaleessaa kana nu dhaamatan hogga lubbuu kennuuf dirqama raawwatan qabsaawwanni kufaa qabsoon itti fufaa wareegama qofaan bilisummaan dhufaa jaallan nuti kufnee qabsichatti fufaa bakki keenyan qaawwen warri jirtan cufaa nuun hin jalqabamne goonni biyyaaf kufuun nurraan tarkaanfadhaa qabsoon itti fufu bilisummaan sabaas akkas maleen dhufu jechaa wareegaman jaallen sun hundumtu eeyyee isaan kufanillee qabsoo naqan kuftu bilisummaa yookaan du'aa fi kakanne erga murteeffannee daandicha qabanne murtii keenya guunnee eega nu dabarre bilisummaa caalaa lubbuun nu mararre murtichan diigina isinis jabaadha bilisummaadhaani kabajaan namummaa garbummaa didadhaa madda gadaantummaa qabsoon bilisummaa hanga geessu galmaa faajii keenya kaasaa guma keenya falama gootowwan kaleessaa kana nu dhaamatan hogga lubbuu kennuuf dirqama raawwatan qoonni barattootas yoomuun dagatamu seena qabsoo keessatti hogguu yaadatamu Finfinneef Hawaasaa Baahirdaariif Maqalee Najjoof Dambidolloo Jimmaa fi Nageellee Adaama Fasallaa Aroomayaaf Ciroo Naqamteef Roobee Gimbiif bakkeen biroo bakka jiran hundaa qabsoof ol kaasanii gaafii saba isaanii gamtaan hangaasanii dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii kabajaan jiraata hogguu seenan isaanii
jaagama badhaanee morkata iddoosaa aannanni addaamu malaakuuf nuurasaa jamaalleen cufa biif dabalaa fayyisaa alamaayyoo garbaa gaaddisaa hirphaasaa oromoon hoggayyuu maqa keessan kaasaa qabsoofis hin dhabne gamaa labbaasaa bilisumma sabaatti guma keessan baasa. Yaa gootota keenya aarsaa walabummaa warraaqtota dhugaa miciraan gootummaa abukaatoo haqaa fakkii sabboonummaa faaya galme seenaa daawwiti tokkummaa jaallattoota biyyaa gaachan oromummaa isin hin dagatu oromoon gonkumaa seenaan keessan boonsaa yoomiyyuun moofa'u jaallalli isin hoortan yoomiyyuun boora'u haqamuun danda'u dhiigan barreeffame bara baraan ta'a seenaan galmeeffame. Sabboontoon Oromoo murna hawaasa adda addaa cunqursa mormanii gammoojjii fi baddaan kan sabuu fi falman lolaaf haala adda addaan hundi isaanii Oromoon ni yaadata gaddaan. Kan akka Adam Jiloo Alamuu Qixxeessaa Jirnaal Waaqoo Guutuu Obbo Sisaa Ibsaa ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa. Wal fakkaachaa ture hawwiin isaan hundaa tokkooma kan jedhu dhaamsi isaanii guddaan sirna bittaa lagaa morman hundi isaanii bilisummaa ture gaafin hunda isaanii jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii galatooma. Yaayyo hedduu galatoominaan jaalladha. Amma tana walaloo tana yeroo inni dubbisu nama inni maqaan dhahin yookaan amma tana isarraan dhageen hedduutu jira namni hedduu beeku waan hedduu jira jechuudha qabsaa'ota hedduu as keessa jirtanii namni kun lakkoofsanaa xiqqaatullee rakkootu qabsiisa hundinuu waa'ee guyyaa kanaa namni beeku hedduudha waa'ee guyyaa kanarraa xiqqoo jidduudhaan namni tokko yaada ooluu kenna guyyaa kana laalee jechuun yaadannoo guyyaa gootota qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegamanii kanarratti. Yaada walirraa fuudhee. Akkasumatti namoota yaada namoota walirraa fuudhee dabarfannaa. Egaa hunduma keessanuu ayyaana dhibba sanaa isa agarsiisan hin geessu jechuudha. Wanni tokko gartee wareegama qabsoo teenyaa akkuma jaallan lubbuu isaanii wareegama qabsoo sabaatiif jecha if kananitti akkasitti gartee qabsoon sun bakka haga galmaan ilmaan Oromoo galmaan bilisummaan geenyutti wanni nu adda nu mursiisaas hin jirtu jechuudha. Tanumaaf jecha bakka jirtanitti hamma dandeessanitti haga Oromoon bilisummaa isaa gonfatutti irbuu waadaa gootawwan dhaaman hin dagatinaa isin jaa dhaamsa. Aye yaada nama bira guyyaa kana laalee galatoomaa anillee uuma gabaabduu jechuu fedha kalee ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegamanii har'a nuti bakka isaanii buunee as jirra. Kanaaf immoo keessatti dargaggoonni Oromoo Naayiroobii keessa jiru hamma dandeenyutti isaan yaadachuu fi wanneen garsee karaa isaan irra kufan kana akka namoonni irraa hin jallimne gochuun dirqama keenya. Kanaaf keessattuu namoonni ilaalcha walabaa qabdan dargaggoonni Oromoo as keessa jirtanii kutaa gandummaa fi naannummaa jaalala wareegaman kun kalee murna tokkoof yookiin shanee yookiin jijjiirama yookiin qaccaaf hin duune Oromoodhaaf manaabaan Oromummaa irratti du'an malee kan nama dhuunfaa kan murna tokkooti miti. Kan akkasitti beeknee karaa baane maratti iyyuu warroota agartee kutaa naannummaaf gandummaa oofa yoo jiraatan dura dhaabbachuu qabna sirreessuus qabna. Maaliif wanti kun waan itti qoosamuu fi waan gartee akka taphaatti gartee siyaasa nama dhuunfaa ta'e waan irra callisanii miti. Kanaaf cufti kenna yoo adaraa isinitti haa ta'u akkuma ammoo wal faana baane kana waan kana irratti haa jabaannu kan biras warraaqsa Oromoo kana irratti namoonni gartee piraayiveetii waan dhuunfaa godhatanii yeroo haasan dura dhaabbachuu qabna isiniin jedhama. Hedduu galata. Namni yaada biraa hin jiraanne dhugaatti guyyaan kun gootonni wareegamanii nuti amman tana yaadannu kun akka reefun tana jaallee walaloo tana dubbisutti dhaamsi isaan dhaammatanillee tokkummaa Oromooti. Maal jennaan yeroo kufan sanii
amantiif miti gosa Oromoota keessaa dhalataniif miti sabaa fi biyya Oromiyaa diinan dhuunfatamte uummanni Oromoo biyya dhabee faca'ee biyya hambaatti akkana hiraaru tanaaf yeroo wareegaman san wala uummata Oromootiif jechuudha. Guyyaa yaadannu kanallee oduma guyyaa biraallee namni sammuu badaa yaade guyyaa gootota kana yaadannullee waan badduu sammuu keessaa ufa qoomalee namni gootonni kun tokkummaa Oromootti wareegaman waliin qabsaa'anii diina dura dhaabbatanii kufan jechuudha. Har'aan tana turiinsa gabrummaa tana keessa uummanni Oromoo waan adda addaa keessa lillixee guyyuma goototaa fakkeenya amma wal dhosanii bakka garaagaraatti kabajuun jira wal fo'anii gootota sanillee xureessuudha jechuudha. Gootonni kun warra cubbuu hin qabne haqaaf warra lubbuu isaanii kennanii lubbuun tun ofitti hirkannoon qabdu namni deebi'een dhalatu takka du'e warra lubbuu san kennanii jechuudha. Cubbuun qaban haqaaf wareegamanii. Guyyaan kunillee guyyaa haqaati jechuudha yeroo nuti yaadannu isaan qofaa miti nuti hoo kaayyoo isaan itti wareegaman san irra jirraa fi namni irraa hafe akka reefuun tana jee namni irraa hafe galmaan ga'uudhaaf jiru har'a nuyi. Uumamaan rabbiin nama hunda akkatti uuma. Namni badaanis hin jira. Garuu namni qalbii qabu haga danda'ametti tokkummaa Oromoo yaadudha jechuudha. Qabsoo bilisummaa Oromoo namni akkaan bifa adda addaatiin maqaa garaagaraatiin geggeessa. Hundinuu mirga qaba qabsoo tanaaf namu biyya teenya uummata kanaaf. Takka gosa Oromoo tanaaf jedhee qabsaa bilisummaa Oromoo ka dubbatee akkana jennee dhageenya hin jiru jechuudha akkuma eega dhalanne. Kanaafuu uummanni Oromoo waadaa qabsaa'ota kalee qabsoo tanaaf kufanii san eeguudhaaf tokkummaa isaa eeguu malee. Tokkummaa yeroo eegu amma afaanumallee eeguu malanii jechuudha. Qabsaa'onni kun yoo laallee jiraanne gosoota Oromoo jiran hundarraa wareegamanii jira. Hundi isaanii gosummaan qaban namoonni badoo sammuu yaadan ni hafan lubbuu isaaniin kennan gaafuma warri kennan sun odoo hamtuu yaadaniin kennan turan lubbuu isaanii warra hafe kanaa jechuun namni hamtuu yaada. Kanaafuu jaallan gaafa wareegamanillee tokkummaadhaaf isaan dhaamsan tokkummaa Oromoo irratti kan isaan wareegamanii tokkummaa sammuu keessaa haa qabaannu haa eegnu haa jabaannu jaalladha. Dhaamsi namni biraa yoo jiraate. Of kalchaadha. Nagaan dhuftanii warreen dubbadhoo jiraate lubbuu isaanii jaalawwan ganama waggaa 40 guuteera qabsoon Oromoo jalqabe hundaafuu haaraa miti. Akkuma maammoo Zamirfaa kophaa ture gaafa jalqabanii gaafa fannifamuutti deemu maammoon dhiigni kiyya kuma dammaqsadhee kuma darbee miliyoona 40 dammaqsee waan si dhugaa waan ta'eefiyyuu warreen irraa kaatetti wareegamman irraa ittira buruleetti fufa haga qabsoon Oromoo mirga Oromoo kabajamutti qabsoon tuufu kana caala wareegam dhufu mala warra darbeeffamallee waan dhuftaniif akkasumatti kabaja guddaa isinii qabna galatoomaa jedha. Haye galatama. Ittaanee jidduumee faaruu jaallan kun warri dirree turanii jiran kun faaruu gootota kana faarsan takkee ni beeku. Jidduudhaanii hedduu wal bira turuu hin danda'u. Guyyaan kun guyyaa gaddaati. Waa'uma gootota saniiti ka dubbannu. Faaruu isaan faarsu wayii fakkeenyaaf dhaamsa isaanii qabu. Qabsoodhaaf dirmadhaa jetti lafeen jaalawwan kufanii hajii wayii faarsinamee kulli. Yes, kaawwaletti akkasitti. Warri kun siriira kana gala as galaati walitti siqnee afaarfanna. Waan nuti dura jennu boodarra nu yaalaa qabdu. Qabsoodhaaf dirmadhaa itti lafeen jaalawwan kufanii yeroo nuti jennu lafeen jaalawwan kufanii itti nu yaalaa qabdu. Qabsoodhaaf dirmadhaa jetti lafeen jaalawwan kufanii. Lafeen jaalawwan kufanii. Yaadadhaa mallaa mataanii jaalawwan qabsoof kufanii. Jaalawwan qabsoof kufanii. Lubbuu isaanii wareeganii qabsoo teenya nuun eeganii. Jaalawwan qabsoof kufanii. Dargaggoon lolaaf qophaawa har'a teenya daarabeeni. Dargaggoon lolaaf qophaawa har'a teenya daarabeeni. Dargaggoon lolaaf qophaawa
arrateenya daarabeeni. Dargaggoon lolaaf qophaa'aa arrateenya daarabeeni. Saba Oromoo gabroome bilisoomsuudhaaf jedhaani. Bilisoomsuudhaaf jedhaani. Gootowwan Oromoo qaalii lubbuu isaanii wareegani. Lubbuu isaanii wareegani. Kaka'eelee mooqiltuufaan carcaraar argee kufaani. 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 Oromoon gootota qabdi kakkataa addasaa birruuti. Kakkataa addasaa birruuti. Keessa deeme daadammaayse barummaata Oromooti. Barummaata Oromooti. Qabsoon inni bu'uureesse arrallee finiina jirti. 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 Rorroo alagaa jibbaanii bosonaa keessa galaanii. Bosonaa keessa galaanii. Diina dura dhaabbataanii kuffisaanii kan kufaanii. Kuffisaanii kan kufaanii. Nukaasaa dhiiraa dhalaanii ni baafna gumaa isaanii. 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 Dhiiga isaaniitiin magarte qabsoon teenya harma geesse. Qabsoon teenya harma geesse. Yaa warra diinaa ajjeese seena boonsisaa galmeesse. Seena boonsisaa galmeesse. Oromoon sin irraanfanne seena kee guutuu barreesse. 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 Hubadhaanu dargaggoonni dirqamaa lammummaa qabna. Dirqamaa lammummaa qabna. Akeekaa jallaan kufaanii galiidhaa qabsiisuu qabna. Galiidhaa qabsiisuu qabna. Jiraannus galaata qabna walabummaadhaan jiraanna. Walabummaadhaan jiraanna. Yodulee seenaadha qabna bara bara yaadatamna. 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 Kanaga nama hedduudhaan kaas jirru haga kana yoo jenne gama keenya dubartoonni illee nu keessa jiranii gootonni yaadachaa jirru ka Oromooti. Hedduu isaanii dubartoota reefu intana maqaa turre dhiiraa dhalaan qabsoo bilisummaa Oromootiif kan wareegaman gootonni keenya. Yaada isa dubartoota keenyarra illee hedduu yeroo takka yaada fuunee sila wallaggeeffanne. Sa'aatii qabnu kana isaanumaaf qabna waan ta'eef wooma isaanii dubbannee addaan galla. Yaada dubartoota irraa fuuna san dura walaloo gabaabduu takka gadaan isinii qaba guyyaa kana ilaalee jechuudha. Dubartoonni yaadaaf itti qophaa'a. Hundaa dursee hundi keessanuu baga jiraattanii baga umurii dheerattanii baga guyyaa har'aa kanaan isin geenyaa uummanni Oromoo ka keessa fi alaa ka biyyoota garaagaraa jiran ka kaayyoo jaallan wareegamanii kana jalatti hiriiranii wabii kaayyoo isaanii taanaa jee if kennu hundi guyyaa har'aa kana bakka jirutti yaadatee oola. Ka diina jala jirullee akkuma jirutti ka mana hidhaa jirullee mana hidhaa keessatti yaadatee oola jechuudha. Isaan dirqama isaanii bahanii wareegama qaalii du'a gaafatamanii sanis kennanii dhaammatanii dabran. Dhaamsa isaanii san yaadannee oolummaa barbaachisa ka jiruuf isaan eenyu turan, eessaa ka'an, eessa deeman, san hunda maal dhaban, maaliif san hunda deemanii maaliif wareegama lubbuudha san kennan jennee gaafatuu qabna. Yoo waan isaan deemaniif san hubanne sababni nuti waliin galleef sababni gartee nuti waliin hubanneef tokkollee waan jiraatu natti fakkaatu. Kanaafuu waan guyyaa har'aa ilaalchisee yaada dhaamsa gabaabaa tokko isin qaba. Gootuwwan Oromoo
urjiin qabsoo biyyaa maqaa nutti godhan obboleeyyan kiyya. Isaantu yaamsise maqaa Oromiyaa. Gamtaan haa yaadannu qabsaa'ota biyyaa. Waliin haa yaadannu qabsaa'ota biyyaa. Gootota wal jaaree roorroo gita bittaa irraa garaan aare. Warri falmaa haqaaf gaara bahee qaare. Isaantu sararee gurmeessee nu jaare. Dhiirti roorroo diinaa jalaa nu baraare. Warri roorroo diinaa jalaa nu baraare. Dirqama of laatan gabrummaa didanii lammii isaaniitiif fakkeenya ta'anii sirnaan gatta'anii seeras tumatanii qabsaayaa turanii oromummaa qofaan walitti dhufanii gosaa fi naannummaa waan jedhuun beekanii sirnaan qabsaa'anii qabsoorra kufanii. Sirnaan qabsaa'anii qabsoorra kufanii. Kutaa hundumarraa walitti dhufanii tokkummaa cimsaniitti irbuu eeggatanii dirqamaaf ba'anii walumaan kufan. Isaan har'a lubbuun nu biran jirani biyyaaf bobba'anii jimlaadhaan dhumani qabrii takkitti kan awwaalaman. Qabrii takkitti kan awwaalaman. Isaan of kennanii wareegama qaalii lubbuu kafalanii Oromoo saba koo namuu haa yaadannu jaallan kufansanii. Oromoo saba koo gamtaan haa yaadannu jaallan kufansanii. Jaallan qabsoo sabaa kanuuf ta'an aarsaa mee yaadan caqasaa nayyaama muraasaa. Qees guddinaaf tuujii aanessoof magarsaa dhaddachoof ayyaansaa gurmuu sooletti mirreessaa burisoo baruutiif kakka giishuu jaarraa jaatanii aliitiif Efreem Adoolaa irreessoo caalatiif jaalgadaa gammadaa guutamaa hawaasiif jaalnagaasaa kumsaa hawaasni Oromoo kaayyoo teessan tiisaa elemoo fi hundee areeroo galgaloof jaalaggasee wagii nadhii gammadaatiif maammoo mazammeri abboomaa mitikkuu kakka damee caalii kana qofaa moti baay'eedha isaanii cufa yaamneen fixnu dandeenyee maqaanii saba koo yaadadhaa jaallawwan sammuuni. Saba koo yaadadhaa jaallawwan sammuuni. Warri amma yaame dhiira jaallan kuni ammas meenan yaama jaallan shamarranii Qananii Mahammad aannaneef margitu lalisee roobatiif takka jaallalistu shamarran Oromoo qabsurraan dheessitu takka lolaaf kanan of duuban deebitu. Juukii bareentotiif takka yaantuu dagaa seenaa hojjetanii ni qabdanii ragaa. Biiftuu fi warqituu shuboo qunceetiif takka jaaldammitu isin urjii teenya iftanii hangaatu hawaasa keessaniin baraan yaadatamtu sammuu sabaa keessa hoggayyuu jiraattu. Isin nyaatteen usin dachiin ragaa haa baatu dhiiga jaallaniitiin alaabaan Oromiyaa gadi haa dhaabbattu addunyaa guuturraa iftee haa hangaatu. Maappiin Oromiyaa addunyaa biratti nuuf haa kabajamtu. Nus isin hordofna faana dha'iif deemna wareega of laannee kaayyoo teessan eenna dirqama eenyummaa nutis isin faana buuna kaayyoorraa kammay irbuu haaromsanna wabii biyyaa taane waardiyyaa dhaabbanna. Wabii biyyaa taane waardiyyaa dhaabbanna. Horii buli. Galatoome hedduu. Dubartoonni dhiiroo yaada namni qabu yoo jiraate